Konferansii keenya goolabuun duratti dhaamsa takkaa fi lama isiniif dhaameetiin adda kaana. Kanaan booda amaanaa ummata keessanii isiniif baadhatee jira. Kanaafuu abbaa garaa hin ta'inaa. Mee abbaa garaa hin ta'inaa jechuun namni galteef yoo jiraate eenyuun nu ibsa? Boos naa deebisa kunoo abbaa garaa hin ta'inaa jechuun isin hin nyaatinaatii agabuu bulaa jechuudha kaa. Yaa bada beelawaa amaanaa ummataa nyaatu ati ari'amuu malee hojjechuus hin taatu. Bara aangoo keetii keessa nuti yoo beelaan duune maqaa keetiif gaarii miti jenneeti malee nuti beela qabaanneeti miti bar. Boo ati amaanaa ummataa nyaatina jechuun osoo nyaata hin nyaanne beelaan du'aa jechuudha. Ilma haadha nyaate. Aora gailaa ragaa qabatamaa shakkii tokkollee hin qabne qorannoo haarayaan hin dhufe. Maaluma yaakee wannummaan ati akkatti haaree gootee himuu deemtu tun. Artisitaaju shurrubbee gaafuma wayi sila ansi liqimsa nan dabartu hokkee keessa si jaaladhee isaan si geessa. Gaafuma inni juusanuu an akka inni nama ajjeesuu ta'u gaafa saniin shakkee kam. Hayi akkamii beekuu dandeesse garuu ati? Wayi sila ansi liqimsa jechuu isaa san jaalalaaf jeen si fakkaataa mi jaalalaaf hin jenneen. Wayi sila ansi hin ajjeesa hin jiraattu addunyaa keessa si jeesen qabrii si geessa jechuun jira. Boo ati maaliif suuraa bifa namaatu hin qabne ta vaampaayir fakkaattu feesbuuka irra poosti goota ni maraatti mootti dhiyaate. Yaa boo tanuma akkamii dhiiroo wahii taniin kalee isnaapchaatiin ka'ee rifeensa narraa fixxee moluu na goote takka. Lakki waasanii miti ta qaamaan si fakkaattu ta mataan vaampaayir fakkaattu takka. Mataa kiyya eenyuun narraa baasee ka vaampaayir nakkaa'e. Tana moobaayiluma kee gaafadhu naa miti garuu suuraa san kaameeraa kamiin kaate silaa. Yaa boo kaleen Snapchat banadhee jara tokkoon Facebook irrattiin postiif godhu deema suuraa na kaasaa jeeni akkasitti suuraa na kaasanii Facebook irra posti godhe nama rifachiifti silaa. Yaa si magan abootu wayi gaafumaa qabdi laal vaampaayir jiraa qeerransuma godhi laa ilkeen afaan cinaan siyaatee dhiinee hidhiirraan akka gasiyaa'a namni suuraa sana arke bara maa'u si baqachuun oolu anuumma si sodaadheetiin jira. Boo maali gaa anumaahuu yoggaa akkana jettu bineensa gaaraa nan fakkeessine narra dabarfattee na dhiisi haa ganaa siif gaya. Amma dafii diileet godhi suuraa san ummanni ganaa yoo si arke hookkoon dhufte jee si baqata. Hookkoon dhufte duraa baqadhaa jaanii na baqachuu taani maqaan kiyyaa hookkoo ta'uun oolu gaa hoggas. Yaa qamee keenya dheengadduma uummanni harkaan si filatee aangoo irra sin keenye hanganaa fi hangana jidduun maal balleessitee duru mana hidhaatti si darban. Awoo barana anuma fiqqaasee ol kaaseetuma na dhaabe mee na dhiisi. Maali gaa qamee keenya waan warri si dura hojjechaa ture san keessa galte atis. Ee awoo namni maallaqa harka keessatti anna dhiisaa miti. Qamadii mootummaan ummataa kennaa jee gad erge takka akka malaa goonee aanaa bulchaa aanaatii bulchaa godinaatii wal taanee miliyoona 5 dhawannee akkasitti santu nu qabee kunoo hidhaan na jira. Afaan bantee garaa kee guuttachuu fiiguu malee wayii haqa ummataaf irraa eeda gartee ayinii ummata akkatti si qabe ammallee rabbi si haa qabu qabama. Awololo atilleen akka garaa na jabaatte duraan siinii wabii naa ta'e na baasii jechuu deema akkamitti akkatti rabbi asitti si haa tortorsu jettee na abaarta. Obboleessoo maal kanni hanganuma walirraa qabna. Haqa ummataa nyaatteetiin numaa wabii sii ta'ee si baasa. Garaa kee ka guuttatte sani wabii naa ta'e na baasi jiin. Rabbi si haa tortorsu. Tortoraa ajaawa. Alla waan haadhumattee akkana taanaa yaa ho'eessumaa rabbi waan mootummaati jee haqa ummataatti na baase yaa rabbi eenyumaan na baase. Yaa namni na arifatee na baase jira. Abbaa guddaa maal taatanii dhuftan haajaa himadhaa. Abbaa ee haajaa numaan qabaa garuu haajaan tiyya tasuuta himatanii dongoraa kiyyaa halkan na harkaa jajallachuu eegalee kiniina dongoraa diriirsu ni qabda. Adeeroo maal jechuu keeti gaa nuti takkaa kiniina dongoraa diriirsu hin dhageenye dongoraa warra muka soquu beekuu diriirsa isaanii geeffadhu. Goggogi isin ijoolleen zamanaa amala gowwaa qabdanii isin dhawan malee isin hin galtu isin cinaa dhawanii mucaa wanta wantaa natti as kenni. Dhiisi adeeroo manaa galee jira beekeetiin jira. Garuu ati dullacha kana maaliif waan kana barbaadde yeroo tanaan? Mucaa dardara akka keetiin na seetee bara umriin na deemtee jirti, dadhabeetiin jira, humnaas hin qabu, wanti kiyyaas humna hin qabu. Way. Duba maaliif hin darartaa miti sii gee ganaa firaadhisa kaa maal isin geenye mallee dulloomte bar humnaas fixattee dadhabde. Yaa abbaa, maaltu nagayaan narraa ciisa? Yoo nagayaanii ciisa jee qoonqoon soogiddan qabdu, nyaanni taatu sirritti hin bilchaatu. Halkanii guyyaa yaa'ii fi kanaan na dararanis sanumaan firraa sirreessa jeetiin deddeema malee maaltu narraa kiniin kana liqimsaa miti bar, waa tiyyaafuu bar waa wayyatti hin jiru, ifumaaf na dararti qaallittiin tuniisi. Yaa qamee keenya, maaluma taatee akka fuula guurtee ejjita? Nama waa duraa badan fakkaattaa bara, maal taatee hoo? Awolulu mee dhiisarraan tana natti nafne, silkii baabaan kiyya dheengadda naa bite saniin manarraa utaalee, hoggaana manarraa utaalu imoon keessa sossoote. Kiyyaa mataa ziiroo, khayraa taafatarri shiiroo, yoomi as imoon silkii keessa sosso'uu eegalte? Awoo dheengaddumaan irra download godhee irra banadhee wallee duruun ulfooyte, kalee galgala hoggaan manarraa gatu taalu imoon keessa sossootee garaan dhukkubee ani hin beeyne. Akka keetii kana maraataa nutuu keessaa kabaanan dhagaa mataa dhagaa. Jaarti garaa qabdu si fakkaattee boo, lambaa gaaza fixe, deemi ispeeshaalistii gaddaamisaa bira geeffadhu gaa asii dhalchiisu. Tolee, ol iyyannoo keetis argeetiin jira, mee dhimmi jabduun akka ati gara keenya dhuftu si taasise maali? Kabajamoo abbaa seeraa, abbaa mana kiyyaa tota biraa na gubbaa laallachuu eegalee bar. Gurbaan bittinaa na kaayee halkanii sa'a meeqa dhufa. Ganda keessa deddeemaa bulee dhufa. Ganda keessa deddeemuu isaa odeessuu dhiisiiti, rakkoon isaa guddaan akka inni si biraa deemee ala barbaadu godhe maali? Kana naaf himee gabaabinaan. Rakkoon isaa guddaan akka inni ta biraa na gubbaa laalu godhe anaa dhiyeenya kana nyaatarra hochiisee, ganama killee nyaachisaa, laaqana taatu fooniin nyaachisaa, galgala aananii fi kanaanii quubsee garaa guute, garaa guutannan narra qoqqoo eegalee bartanuma malee badiin tiyya takkallee hin jirtu. Obbolee, dhuguma rabbi sayya dubbanne, mee jaarsa nyaachisanii quubsuun dur jirti. Jaarsa nyaachisanii quubsuu jecha nama harkani ba'a. Mee waan dhugaata jirtu san lafa naa kaayi haqa. Kabajamoo abbaa seeraa, jaarsa kiyya kanaa waan inni ta'e beekaa, hogga nyaatee quufe hudduutti hin qabatu, sanumaaf na qoqqoo eegale malee badiin takka hin jirtu, abbaa seeraa. Kunoo tanuma badiin tiyya guddoon. Akkas taanaan waraqaa mana murtii irraa siif hin barreessaa, deemtee itti geessita, yoo inni ifiin dhufuu baate amma poolisaan gurra qabnee finna. Hai, ana akka poolisaa na duraatti jirtanii na duraa cafayxanii caccabsitanii mana na galchitanii fi miti bartaniin isin bira dhufe, waan furmaata ta'u mala fanaa kaa jechuufi. Dhaga ilaala obbolee, kana taanaan furmaanni isaa salphaa, nyaata killee killee ganama ganamatti kennitu sanii sirraa dhiifta, aanan aanan guyyaa fi halkanii sobaaftu sanii sirraa dhiifta, foon itti kennitu sirraa dhiifta, hanqina keessa galchitee xiqqee inni dhaamotee si bira galu godhuu qabda jechuudha. Yeroo sana yoggaa hanqinni nyaataatti dhufe inni nus biraan sossoo'u cal jeetii akka sareetti eegee maree si bira taa'a. Duraanuu gurbaan ichuu keessa hin jiru, yoo hanqina keessa galche yoo qallatee na duraa fadhii hoo. Hai hai, boololo ati yeroo tanaan maal godhuu dhufte as? Maal godhuu deemta? Yaa'oo jireenya zabanaa kanaatu haada lubbuun na kaa'ee ifumaa na jibbisiisee, jireenya kana duraa hin suutii deemuu deema. Akkam akkam si godheeti haada lubbuu si kaa'ee, yaa qamee keenya? Yaa mee na dhiisi, baranaa orma jirti, hoolaa xiyyatanii dheengadda bite takka kunoo ooyiruu baaraddaa dhaqee jimaasaa nyaatee fixe. Haya hoo kam si godhe garuu wayii hoolaa ta'e qalatee nyaateefi. Lakki yaa qamee keenya, waa hoolaa kiyya na duraan qalanne, waraana araddaa milishaa waan qabu na bobbaaseeti, milishaa fi milishtittiin hundi na bobba'anii akkasitti akka bishingaatti lafa na bulleessaa bulanii achi jireenya na jibbisiisanii achi yaa bahee dhufe. Awololoo hojii manaa barsaan keenya maatisii kalee hojjedha ajjeessan hojjette. Yaa qamee kiyya, waan hojjenne kanumatti hin dhufee, sun gaafiin jabduu bar barsiisaan wajji ilaalla jee. Duuba amma dhufee maan hin barsiifne akka tura, sagantaa teenyarraa daqiiqaa 30 fixee jira bara. Duraanuu pireedii inni osuma x plus y plus maarree juuti fixa. Yaa'oo barsiisaa keenya kanaa waan inni ta'e beekaa, duraanuu gatii x fi gatii y tu daan hin beeku, wallee gatiin xaa harkaa baddeessan barbaacha akka ture. Akkas taanaan maal eedaa miti, nuti deemkaa, barsiisaan keenya sun duraanuu waan isa bira lafa taa'atuun harkuu deemnee wajji barbaanna. Eessa barbaanna silaa? Duraanuu inni waan mana dhiise waraqaarra barbaada. Deemneeti mana isaa seennee sakattaanee yoo achi hidhamnes alawaadaa isaa keessa fattashnee yoo achi hidhamnes ollaa isaa san gaggaafannee bakka isin jirtu baafna. Kaynu.